Jaarsi tokko dongoraa miti, akaafaa miti, bira guure ta'an. Maali dongorri si dhaalchisuu deema? Yaaduu dongorri na dhaalchisuu deeman saa jaarsi. Mucaa wayii tasilaa mucaan dongorri fi akaafii duraan gadi hin qabne mucaan baala goomii waan jiru. Haa dhiira gurbaan abbaa isaa itti uume akkuma akaaffiin dhaalchise gaa. Maa akka ture gaafina yoo kun wajjin nama saamaa turre gaa irra hoo dhiira maa akka ture. Aboo mokkor kiyya. Ooyye. Kootu mee abbo. Maal jette baaba? Muusaa karan kute. Muusa hin galleelli? Hin agarra kaa mucaan manuma kanaa waliin seenne bara guyya 2 ga'ee'u. Eda galgala hojii qamaane gamanatti hin beeku waan waa ijoolluma saahibbaniitti wajji bulullee hin beeku waan. Eessa ijoolleen inni hojii deemu ta'u? Ijoolleen inni hojii deemu san maaliif addanaan barri yaa ofirraan dhoowwa ganda isaaniitti illee taatu himadheen. Aboo mucaa farrisaa tokko wajji deema mucaa xiqqaa gurraacha tokko wajji jira. Isa sanii wajji jira anilleen itti dubbadheetiin nakka aa'u beektee annan irra guddaadha ofirraa sodaadheet waan itti dhiise baaba. Mee deemi ilaali akka inni ijoolluma inni wajji jiru san laali deemi. Baaba maa irraa gorsita kun hin Guyyaa gorfamu. guutuutti mana mucaanii waa takka nan dhaga'u maaluma ta'e yaa. Yaa boo baaba naguma if cinqita amma naga mataa if hin jeeqini ati fiifuu nama guddaa taate silaa maali wanni isa yaamtee nu barsiiftu jira moo maali wanni bira. Si booda ragaa gaa waan lafa dalagaa tanas oorruu tanas isin barsiise oorruu tana dalagaa isin hin jee isin barsiise ijoolleen hundi kunoo magaalarra kutte akkam taana mee an dulloome. Baaba ooyiruu dalagaa nu barsiiftu ati dalagaa ta ooyiruu nu barsiifta namni barnoota ka biraa fa nama barsiisa jennaan atis baaba Waanuma waan qabanii ajaa'ibaa. gaa waanuma beekan nama barsiisanii barnootas isin hin barsiisa inshaa Allah. Abbaan fi janaa jennii fa nama barsiisa maaliif waan akkana. Maal haa tolchasee hoo garaa keessatti waan dubbatanii. Haa mucaan dura waan hafti tokko yaa'u sa'aan dabarte maaluma kiyyaa kiyyaa sarara immoo magaalaa tana seenu kuma arbooti. Maali yoonni isa wayi. Ayboo. Saahiba kiyya abdii akkam jirta? Nagaami? Fayyaadha. Fayyaadha. Boon mas dubbatu jiru dhuftee isaa kan turte. Waan illeen si yaadeetin. Mee gattaa yoo. Hedduu takka si Baddi immoo yaadeetin. iddoo tana. Gattaa mee gattaa. Walumaan bannee bar waan qofti hin banne. Akkam silaa? Nagaa. Maali jirti? Maal jirroo eefatti dhabamte. Waa wajii dhabnee mas ta'u jira maali waa wajii nu fiddu. Saahiba kiyya waa wacii kanaati jira. Akitta qalaayini nu harka badee bar. Maal taate? Saahiba kiyya jaarsi tokko dongoraa miti akaafaa miti bira guure ta'ani. Maali dongorri si dhaalchisuu deema. Yaaqii dongorri na dhaalchisuu deeman saa jaarsi. Gurbaa tokko na jala erguun oolummaa gurbaan san dhufee dinaaraa isa cafa guutaa sitti har'a. Isuma saafnaawu. Isuma saamnaawu. Obboleessa keeti. Obboleessa kiyya isa. Ni tumnaa dhiisi akka Nama sana. tumnaawu isa. Tumi yoo ijoollee sirrii xiqqoodha ijoollee sirrii. Maali boo ijoolleen kabajaan qabdu. Har'a tana har'a jaarsa sanii cafa kutaa mucaa maal dubbataan. Laa jaarsi tokko. Awoo Muusa. Ooyye. Habaabaan si arge maala sii gootan boojan. Yaa akhi booti maalumaa sii goota bakkumaa na dhaabbadhu malee hin dhaabbatu san. Boo baabaan taatu dongoraa fi akaabaan isin Yaa akhi barsiisan dongoraa keessanii deemi deemi yaa akhi dhayi jalaa. Oo deem maala sii goota bakka yeroo hunda akka kaafaa dongoraa. Awoo deem deem deem. Baaba. Maal taate hoo? Mucaan na reebi hoo mucaan achiin akka isaaf isa ebbina isaatiin achiin na tumaniitiin deemee dhufanii. Mucaan kami kamti sare? Mucaa saahiba isaa gurraacha ka ispoortiidha qaree jedhan mucaan achi. Xiqqaadha moo? Sanii na dhiitee xindini isaa wajjin na tume hoo baaba akkasittiin biraa ce'aa dhufan. Waan deemee nama dubbituu eegale. Waan maalittiin beeka baaba hoo mucaa wayii tasilaa mucaan dongorrii fi akaaffii duraan gadiin hin qabne mucaan baala. Dhiboota tokko waa takka duran kaa walaashii waa dura kaatiin taakka jee horii dhaloo akkasi qofaa dura kaa. Dongorrii taatu anu qofa barsiifta baaba isaatiin. Guduruu deemee nama sibbituu eegale inni. Wallaahi Sobaatti baaba. nama wayyaadha. Duraanis ati isuma isan tumtu gisee hunda anuma tumaa oolta gisee inni as jiru Muusaa kiyya ta'an an qarshii takka natti hin kennitu Muusaa kiyya aboo Muusaa kiyya maarree san keessaa waa Aboo fudhatan bar- mucaa si qoosee rabba. Mucaan bar yaa boo nama magaaluma tanarra malee waa takka mana galuu dide gaa'e waa'uma inni mee dalaguun hin gaafadha mee amma eessa jira. Mataa kanaa hoo istaayila warra Ameerikaatti hin jiradha jeetti ganama kana dubbata ammaas ganama kanaa hoggaa duree mucaa si qoosee jira dhiyoo tanaas akkas jettee narra baasu jirti guyyaa irraan isa barbaadaa oolu dadhabe baaba ani hin barbaadu. Yaa akhi yeroo jaarsi cinqii isa wayi dubbata yaa akhi yaa akhi. Kunoo dhufeera albaaba. Aboo mee maal jaa ol deemu jira san. Maal mee mee kootti boo. Maali hoo gisee hunda kana kaasachaa oolumtaa. Akkami baaba nagaan oolte? Nagaa fayyaadha. Nagaami. Baaba Mucaa kana taatu nama irra bobbaaftee cinqu jirta. Ana taatu waan asiin jeen dhageessu gurbaa maaluma taate yaa ilmuma kiyyaa meetiin kun. Si baaba gurbaan gisee na warra dubiraa jiru malee natti naasa'u yeruma hunda gismaa na warra dubiraa dhaqee waa'ee jimaatii fi waa'ee dongoraa waa'ee akaafaa na dubbata. Ati sanis utuma wanni gootu obboleessa kanarra xiqqaati namni kun maal goota nama namaa wajjin ariitaree duuba. Namni obboleessa ifiidhaa hooma abbaattu natti ergeetteetuma jaluma deemtu kisan. Anis Baabaa gurbaa yeroo na waa'ee dubraa haasa'u, waa'ee qamaatii xiyyaa haasa'u tana malee hin dhufeen yeroo hunda bira na xiqqeessa, yeroo nan shamarran bareedduu bira jiru dhufee waan hin taane haasa'a. Na dha'ee jaabar reefu tana faa inumaa reefu na dha'eetuma na ari'ee, mucaa tokkoon na ari'ee jaabar. Wayita bannanee yoo galaa kanaa fi duuda kana keessa Saahiba isaa tokkoon na dha'ee jaabar. Namni wal namarra bituu eegaltan ni duru. Oo jaarsa kanaan na Dubbii waa baabaa waa nama namarra bituu miti. Mucaan kabaja naaf godhu obboleessa narra guddaatiin nan beeku. Yaa oomee ati sirreessituma. Mucaan kunis anumaaf ergama, mucaa kana narraan tuqinaa. Isin fi na biran teessanii mucaa kana narraan tuqinaa mee isin. Inni fi ala galaan baabaa. Isin na biran teessanii mucaa kuma kanaan jiraachaa jira. Maali nu sababa Yaa afaan nu Usmee jedhama. Yaa wallahi. Maali nu diboota addunyaa jirtu kanarra dhiisee afaan banee deddeema. Woy. Isin afaan ati usmee afaaniin isin na biran teessanii mucuma kanaan na jiraachisu jiraati mee isa kanatti narraan dubbatii yaa waatis naa siin jeeti. Gisee takka Waan erbiisee jirii gisee deema. nan isa Gisee erga takka isaa erbiisee. Awwa afaan nus giseen afaan nus. Usmee ati. Sibiran namiidha baabaa, sibiran namiidha. Yaa mucuma kanaatu na jiraachisu jira mee atis dubbii jajjabduutiin kanatiniiti. Booda mucaan kun Anis deemeetiin janaa jana qaba. Ija guddate mucaan kunis ijaara Darbee teetiif bulchaa Mucaan kun ija guddate ija guuraati, ati suutuma irraa deemee ijoollee namaa irraa dhowwuu qabda malee egaa qajeelchuu hin qabdu. Ati sammaan tana mee siiti balleesse. Dhiifama godhiif, dhiifama gaafadhu. Maaltu si xayyimee baabaa amaltii fi sa'aatii tanoo? Maaltu ta'e? Ati tana tana Maal qofa kan isaa mimi anu takki turan haa bittee tana maa isaa bitteef sa'aatii waa hunda. Siif akka irraa si fuudha takka inni. Raanis naaf jira jaallamna wallahi jaallamna gara jira. Awwa dhiira gurbaan abbaa isaa ituma akkuma kaffeen dhaajile gaa. Maa akka ture gaafina yoo kun wajjin nama saamaa turre gaa irra dhiira maa akka ture. Rabbi haa fiduu. Awwa boon maal dubba deebiftee? Ammoo kan dhabde jirta? Jirta. Nagaami? Fayyaa. Fayyaadha. Gaarii nagaan dhuftee hoo? Wallahi nagaan dhufu kana. Wayis dubbatanii ganti. Aboo jaartii adii rabshaa biraati jira. Har'aan tana inumaa inuman dhaa'u jeetiin na dheetiin bar. Dhiisi mana nama saamnaa rabbi nama namaa fiduu karaa kanaatti. Rabbi nama nu haa fidu mee. Akka dhooyinaan siin jiru. Nama keenyaa Way. kawaja jeeni keenya. Keenya taa'ime. Maali jirta siraaj? Amaal jirra asuma uummata akka ayyeriin takka hin jirtu ayyeriidhaan. Saahiba kiyya yaadamtee waan. Way. Barboo waa hojii dhabne mee. Atis waa takka nagarre erga nan si biraa deeme bas jitu. Goota kan garre kan ottaa jirra. Yaa kee Ayyee. saahiba kiyya faayidaa takka hin qabdu. Ayyerii dhabneera ayyerii dhabne mee. Qilleensi ni bade barra. Qilleensaaf badeerre. Rabbi nu haa fidu tokko ammaan Awwa rabbi nu haa fidu jaba jaba. Ijoollee takkaa tana dura sinna isaa beekuu ijoollee sanarra hojii yaa. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Awwa dhufee jira, dhufee jira, baga dhufe. Eh, le monde part en couille. Al al alla mucaa namaa akkamitti tuman? Way mucaa keenya faa akka waa tumaa mi'aawu. Baa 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 baa. Yoom yoom yoom. Baa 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 ijoolleen mucaan keenya faa way saaman nama immoo gamana nama Aujourd'hui aussi, c'est un autre Mucaan mucaa namaa as gamana tuman kana dura mucaa san isaanii waa irraa fudhate. Mucaan kun inni nagee eenyu haadha gandi waan inni dhagee haa. Karaa deemu gandi amma kana Aboo maqaa nama. wallahi dhageen jalabba. Maqaa nama. Si barsiisee bire. Mucaa mataarra nu baafteeti mucaan ganaadha nuu saamaa bara. Gana Mucaan abba. kun manuma kiyya keessa ol deebi'ee San dura san dura isaanii maal jiru dhagee gojoo waan jaltaa'e gojoo mucaa xiqqaa sanii baa jaltaa'e maal jedhu. Ganduma keessa nuu saamna jeen. Isaan manuma keenya kana mana keenya saamna jeen. Yaa mucaan kun maal goonee qabnee eessa jiran amma? Karaa san ganaa dhaabbatetti lafa dhaabbateetti lafa asii lafa ciiftee raftu anan ofirraa hin dhaabbadhee rafu maaliif yoo ta'e. Karaa kamirratti silaa karaa kamirratti akkas godhan isaan. Gamanatti moo karaa guddaa makiinaan deemu guddaa salaayyaa guddaa gamanatti tokko garee dhaabbattee waan bira dhaabbata. San bira dhaabbate karaa Mucaan kun maal maallaqa irraa fuudhanii? Mucaa maallaqa ta'e jawwaala ta'e irraa fuudhan akkana iyya mucaan namaa kute. Nama dhiyaa. Yaa Rabbi. Haa kun jawwaalli bareedaa milkooyin edis kiyyaa hojii isaa mana kana mee waa takka ta'e kan kiyyaan maaliif hin qaqqare yoon isaa horii. Moo gabaaniin bute buteeti. Maal biraa odummati? Waa takka maaliin si biraa qaba? Egaa magaalaa si naqeetiin jiraami? Egaa. Saahiba kiyya mucaa biyyaa baaseetiin. Magaalaa si naqeetiin jira ati isa lakkumaanii akkanatti akka keenyaa kana garteemi. Ayyee. Nuti warri nu dura akkanumatti nurraa waa guurratee gujji waa fudhanne. Ayyee. Nu dhorkataa ture amma sin dhorkadhu beektee boru waan boru keeti. Har'a kun kiyya. Oo gariyaa ijoolleen na saamte way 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 mee maalumaan hin ta'u daganaa jawwaala keessa taatu dhabee namni jawwaalli jaartii namaa jawwaala keessa jiraata waan jiraata yaa. Awo bara nuwan cadhaa way way way.